obboleeyyan kiyya rabbiin abjuu sadii yoo si garsiisee jedhee sihrii akka jeeqamtuuf sirratti dalaganii jiran. Jeequmsi sunniin kan faa akkasi mudatu tokkoffaa irratti dhalaa yoo taate carraan hiree heerumaa isiif hin ba'u. Isas yoo taate fuudhuu isa jibbisiisa. Bakka dalagaafaa isa jibbisiisa. Hirribatti gadhiisa. Yoo mana ga'u faallaa sanii isa cinqa. Riskiin isaa isaaf hin ba'u. Wanta yoo argate qaata jalaa bade. Sababaa wayii sababeeffate namaa waliin galu sababaa malee namni isa jibba. Abjuun sadan san keessaa ka tokkoffaa ka qormaatamu uf arguudha. Waraqata qormaataa siif kennan deebiin gaafii sanii isaaf hin galu. Gaafiin illee isaaf hin galu, deebiin illee tasuma isaaf hin galu. Abjuun lammaffaan ka imaltuuf argu takka imaluuf afeeta bakka makiinaa faa dhayxa. Makiinaan bakka ati deemuu barbaaddu san si jalaa baatee jirti. Bakka ayyirii faa adeemta faallaa kanaati si jalaa baatee jirti. Abjuun sadaffaan caammaan ta'e tasitti xiqqaatu argu yookaan sitti bal'atti. Abjuu sadan kana gartee jennaan sihriin dhibbaan dhibbatti sirratti dalagamee jira. Bakka quraanaa deemi wal'aanami.